An hin hafu isin hin hafinaa. Marree akkasuma sagantaan kun sagantaa mi'aawaaf bareedaa ta'uun isaa ni yaadatama. Kanaaf obboleeyyan kiyya bakka jirtanittu copy link share gochuudhaan sagalee kana akka nama hundatti nu dhaqqabsiiftu. Marree akkasuma makiinaa isaanii yaabbatanii gariin xiyyaaraanis dhufanii gartee ammallee markata kana keessatti akka argaman abdii guddaa qabna jedhan ustaazii keenya kaaliif kabajamaan ustaaz Abuu Haafiya. Marree ustaazawwan keenya qaqqaaliin bakka hundaa saafferre an haa dhufu jechuudhaan simannaa kan keessan amiironni hin taasisan. Bakka jirtanurraa nageenyaan Rabbiin gara keenyatti isin haa fidu jedhan. Marree guyyaan sagantaa keenya akkuma beekamu Shacbaana guyyaa gaafa 27ti jechuun isaanii dhagahamee jira. Akkasuma akka lakkoofsa faranjiitti February guyyaa 27ti jedha. Maarree obboleeyyan keenya akka nurraan hafne isinitti beeksisan. Amiironni markaza sanaatiin simachuudhaaf obboleettiin keenya Hayaatiin kottaa mana keenyatti gammachuu guddaatu argamti. Akkasuma amiirri keenya lammaffaan obboleettiin keenya Khadijaan kottaa waan barbaadan nu bira argattu nooruun liinkii keenya qabattanii nu biratti dhihaatu siin jetti. Akkasuma obboleettiin keenya Aziizaan kottaa waan barbaadan anatu isinii azzaza. Akkasuma waan barbaadan natu isinii ajaja. Obboleeyyan keenya martuu akka nagaan dhuftanii asitti wal arginu jechuun affeerraa warra markaza sanaatti. Hundi barattoota ana miiraaf hundi barattoota akkuma kanatti simannaa keessaniif qophii guddaa xumurree jirra jedhan. An hin Kariyyuu to'adhu.